በጣም ነው ቴንክ በዚህ አጋጣሚ በጣም ነው ማከብረው Ijaan ከስራም qabaan በላይ kiyya kanallee. ስለሆንክልን ማለት ነው። እና አሁን ትስተካከላለች እያልከኝ ነው? ትወጣለች ወይስ እንዴት? በቃ እኔ ኃላፊነቱን ወስዳለሁ። Wallahi itti taphatte. ያው አደ- Tabbaa. የምታስቸግርህ ከሆነ ንገረኝ። እያንዳንዱ እኮ በቃ እኔ እደውልልሃለሁ። ከዛ በኋላ ግን ምንም አላወራም፣ ራሱ ምንም አላወራም። ኔክስ አሁን ላስገባ ከደወልኩልህ እችላለሁ። አሁን ላስገባ እችላለሁ። እኮ አዎ። ኧረ በቃ እኔ እወጣለሁ አልኩህ። አንዴ በቃ ስለዚህ እሱን ነገር እንትን አስብልልኝ። ከዛ በኋላ አለቀ። ምንም የሚፈጠር ነገር አይኖርም። በቃ እሺ፣ እስኪ ልደውልላቸውና እስኪ ኮት ኮት ልደውልላቸው። Diditti booddee. Wallahi kolfa bixadheen dhufe jechuudha. Baay'ee tokko nama kofalchiisa. Maaliif jennaani hin bahu jettee didde jechuudha. Obboleessa ta'ee ani waan isaan beeku poolisiidha jedheetu itti fidee jechuu. Gaafa itti fidee jedhu isaafillee dhaga'uu diddee gadi hin bahu osuma goona citee ani poolisii miti eenyuyyuu abbaa fedheyyuu sodaachuu hin danda'u. Ani abbaa fedheyyuu hin sodaadhu fidi jetteen ani sin sodaadha seete hin bahu jetteen akka ta'e mana kooti hin bahu jette gaafa isaan ol qabanii lafaa ol fuudhanii lama ta'anii baatanii gadi baasuuf kaane mana kiyya keessaa hin ba'u. Ani utuun mormi koon iciteeyyuu hin ba'u jetteen giddii meeqaan siqaayii meeqaan jechuudha. Tole jetteen deebuun ooltu akka ta'e sa'aatii kanan deemaayii. Inni jetteen aduun inni sa'aatii kanan deemu jetteen dhugaa rabbiin isin jedha gurbaa mataa nyaattee. Keessummichallee obboleessa isaatiin natti fakkaatu wal fakkaatu iyyuu mucayyoon mucaan keppii keewwataa. Innillee jechuun dhaga'uu fi diddee jechuun an nama tokkoyyuu hin sodaadhu. Poolisii ta'uu waan fedhe iyyuu haa ta'u an nama tokkoyyuu hin sodaadhu nan doorsisinii jetteeniiti kan isheen ittiin lolaa turte jechuudha. Dhugaa rabbiiti sodaa tokko hin qabdu jechuudha. Nama lama girgoote bara. Nama lama dhiira nama lama girgoote jechuudha. Ayyuun leenca jechuuni itti xiqqaata dhugaa rabbii. Leenca jechuun itti xiqqaata. Isa dhugaa rabbiin isiniin jedha. Maaliif jennaani dhiira mana keessa lixxe jechuutu waan fedhan godhanii hin danda'u. Garuu jechuudha iseeni sodaa tokko malee jechuudha onnee dhiittattee ija dhiittatteeti kan isheen itti deebistu jechuudha. Ilaal argitanii namni tokko bira hin jiru. Kaameramaan isheen fudhattee dhufte malee namni tokko bira hin jiru jechuudha. Haga kana mataa isaanii nyaattee mataa itti taphatte jechuudha. Bakka ittuma taphattee ittuma taphatte jechuudha. Dhugaa rabbii ana garuu gara na nyaatte maaliif jennaan. Dhokattee ilaalti. Maal fillaagotiin kee maalidha deeni? Maal irra barbaaddaati fillaagotiin kee maalidha? Narraa maal barbaaddaa? Si jaalladhaa hin jenneen inuma si barbaadaa jetteen. Inuma si barbaada mana kana keessa jiraachuun barbaada buna sii danfisuun barbaada bakka hin jiraa miti waanuma shamarri sii gootu sii gochuun barbaada. Shamarri mana kana keessa jirti dubartiin mana kana keessaa qabdaatii jennaan obboleettii koo jira jedheen shaarbii. Shaarbiin kan eenyuuti jetteeni fooxaa mataarra buufattee jirtu achumarraanitu kan obboleettii kootiiti jedheeni lakki dhalaa kan biraatu mana kana keessa jira namni tokko mana kana keessa jiraachuu hin qabu ana malee jetteeni dhugaa rabbii jaartii mana kanaatiif akkan itti haasa'uun nabe dhugaa rabbii sagalee itti dhiisee jalaa balleesse viidiyoo bakka wacciti jaartiin hedduu tokko nama rakkisti silkii haasofti ijoolleetti akka itti dubbadhu dhabeenillee malee jechuudha ayyuuni tasumaayyuu hin ba'u jetteen giddii meeqaan gaafa isaan egaa poolisiitti dawwalanii mucaanis egaa sammuun naanna'ee jedhutu maal jedhaani bakka amalaan itti siqeetu sossobeeruma maal jedhee amalaan qabeetu gara dhumaarratti tole jettee nan ba'a jetteen malee isheen sodaa poolisiitiif miti kan isheen baate jechuudha. Bakka mucaanumatu cinqame gurbaamatu cinqame jennaan inni maa cinqama jetteetu baate malee poolisii sodaattee miti kan isheen baate jechuudha. Mucichimtuyyuu balleessaa qaba bar dhugaa rabbii inni kaameraa maanii wajjin haa bulu. La inni kaameraa maanii wajjin haa bulu gurbaan jechuudha. Isheen ammoo kifilii tokko kenneefi balbala ittiin qollofu maali dubartiidha kaatee deemtee yaabdi moo dhugaa rabbii hin balleesse mucaan iyyuu jechuudha. Innumti iyyuu hin dogoggore malee maali egaa kunoo maal ammaa asuma keessaa hoo biyyuma kana keessaa maal dhiiraa fi dubartiin kifilee adda addaa keessa bulu garuu saalaatti ba'anii iddoo tokko nyaata nyaatu iddoo tokko dhugaatii dhuguu jechuudha. Dhugaa rabbii maal rakkoo maalii qaba iddoo tokko hin bulin malee rakkoo hin qabu. Inni mucayyoon immoo itti nu taaltu jechuudha. Isheen amma kana akkas godhu daa'imummaadha ijoollummaadha utuu ijoollummaa qabaachuu baattee utuu daa'imummaa qabaachuu baattee akkanayyuu hin godhattu jechuudha. Gurbaadhaan ani barumsa hin qabu na seetee barumsa qabaa jetteeni baay'ee lolte jechuudha. Inni mataan qabdu sammuun qabdu yoo mucayyoon na rakkiftee jirti attamuman taa'ee sallixaa jedhee Malee mucayyoon daa'imummaa qabdi. Sababii daa'imummaa qabduufitu akkana haasoftee akkana gooti malee waan itti toluu fi waan itti badu adda baastee hin beektu jechuudha. Akkuma isin argitanii jechuudha. Daa'imummaa si'aan isinitti osoo hin taane akkuma isin argaa jirtanidha jechuudha. Kanaafuu jennaani an kan jedhu dhugaa dubbachuu fi ayyuuni yookaan piraankii irratti dalaguu dandeessi beekamu jechuudha. Yookaan piraankii irratti dalaguu dandeessi yookaan dhugaa gootee ta'uu danda'a jechuudha. Isa kana nuti hin beeknu, ishee beeka waan ta'eef itti murteessuu, loluu, arrabsuu minaamin maal nama miidiyaati. Miidiyaa irratti waan fedhe hojjetta, waan barbaadde gootaa jechuudha. Kanaaf iyyuu hagas marasisee sammuu dhabdee miti, beekama ta'a nyaatti malee amma sammuun qabdu maraatuudha, baalageedha, mucaarraa fagaadhu, ofii keessaniitti heerumtu. Yeroo isheen Saayidoo wajjin jirtus irraa fagaadhu, akka waan ofii keessanii jettanii Saayidootti heerumtanii intaloo baalagee fuute, intaloo maalii akkana goote, intaloo maaltu baalageedha. Baalageen akka nama dhiiraa wajjin buluudha bar. Baalagee jechuun dhiiratti haasofte wajjin nyaatte wajjin dhugdeef miti. Wajjin viidiyoo waraabdeef miti. Kan isheen viidiyoo irratti waraabaa jirtu private miti, ko publiciidhaan viidiyoo waraabaa jirti. Kan isheen baalageedha ayyummaadha jettaniin publiciidhaan viidiyoo gadhiisaa jirti malee privateiidhaan viidiyoo gadhiisaa hin jirtu, kan isinii galuu qabu jechuudha. Isa kana ofuma keessa warra dhokattanii waa gootantu waa godha malee isheen miidiyaa irra baatee inni isheen akkasittiin kofaltee taphattee nama kofalchiistu silaa guddisuu qabdu malee itti deebitanii ijoollee keenya taatanii hormiyyuu guddisaa jira arrabsuun qabdanii jechuudha. Dhugaa rabbii isin kofalchiifte malee, beekaa isin kofalchiisaa jirti malee jaallatteetti gooti ayyuun. Kanaaf yoo gootes immoo baga goote, dhugaa rabbi maan duuti ree, yoo jaallatte hin duuti. Isin utuu isin ta'e akkam gootu? Utuu isin ta'e akkam gootuun jedhan? Ciniinattanii mateessu miti, ciniinattanii ittiin du'aa jirtu miti. Nama jaallatan tokko tokkofa tokko tokkofa utuu kun abbaa manaa koo ta'e hin jettanii? Ammas shamara koo dhiirri namaa hubataayyuu, dhiirri namaa hubata. Mucaan immoo garraamii wayiiti, waan akka miskiinummaa wayii kanallee hin qabanatti fakkaata gaafa dubbatu. Kanattitu nyaatame malee akka yaada kiyyaatti kifilii tokko kenneefi bulii, sa'aatii malee hin deemnedha. Amma isheen mucayyoon shamara durba hoteela Finfinnee keessan beektu, dhaqi hoteela qabadhu bulii adeen. Balleessaa guddaa qaba, dhugaa rabbii isatu balleessaa guddaa qaba. Yookaan immoo deeme ati mana keessa buli, hiriyaa hoo qaba, kunoo hiriyaa isaa hoo fidee poolisii fakkeessee hiriyaa isaa fidee as faraarra'ee mana hiriyaa isaatti dhaqeen bulu. Firan qabuun Finfinnee keessa firri guutee jira miti? Maaliif ree dhaqee mana hiriyaa isaan bulu? Ishee mana keessa haa bultu. Isheen sitti nu taalaan jenne jamaa rabbii manuma keessan bulaa, asuman bulaa, ati kiflii kee keessa bulii, ani soofaarrayyuu nan bulaa jette malee sitti nu taalaa waaliin si godhaa hin jenne. Maaliif akka sammuun keessa wallaa isintuyyuu sammuun qabu koo ishee miti, mucichillee sham sammuun qabutu sammuu qabaate gabbee bakkee bula yookaan hiriyaa bira bula yookaan immoo kiflii tokko keessa bulaa jechuudha. Amantii musliimaa wal biraan bulani maal si jalan ciisa jetteeni? Dhugaa rabbii tamitti haasaa, si jalan ciisan jenneeni? Mucayyoon si jalan ciisaan jenneeni? Mana kana keessaan bulaa jetteen. Hin jaallatte kaammash maalaa gootu, hin jaallatte, dhugaa rabbii namatti murteessina, hin jaallatte daa'ima. Amma yeroo ammaa kana isheedhaaf isa kamtu naa ta'a, isa kamtu naa ta'a, kana kanatti olii gad deemte ijaan barbaaddi jechuudha. Isa kamtu na ta'a, isa kamtu jaarsa naa ta'a, isa kamtu na fuudhaa itti dubbattee. Kanaafuu girgirri dhiisaa irraa bu'aa. Ijoolleen tokko tokko dhugaa rabbii nama aarsitu iyyuu. Nama aarsitu, isheenus hin bashannansiifte, isheenus hin kofalchiiste. Dhugaa rabbii rakkoo keessa itti irraanfattanii hangaafan argu. Bakka ayyuun jirtu malee iyyuu dhaqeen ilaalu. Dhugaa dubbachuuf wallaahi bakka ayyuun jirtu malee dhaqeen ilaalu natti hin tolu iyyuu, bakki isheen hin jirre, dhugaa rabbii. Bakki isheen hin jirre, hamaas hojjettus, gaariis hojjettus, badaas hojjettu, bakki isheen hin jirre dhaqee iyyuun ilaalu la, dhaqee oluma iyyuutti hin seenu. Dhugaa dubbachuuf natti tolti, bakka baay'ee tokko na bohaarsiti. Dhugaa gaafan ilaalu zim jedheen rakkoo koo irraanfadha. Namni biyya arabaa keessa jiru rakkoo kan dhabe hin jiru. Maatirraa adda baane jira, maatirraa fagaanne jira, biyyarraa fagaanne jira. Dhugaa rabbii ilmaan keenya irraa fagaanne jira, haadhaaf abbaa bira hin jiru. Garuu sa'aatii daqiiqaa isheen viidiyoo gadhiistu sanatti ofirraanfanna, wallaahi bakka jirru ofirraanfanna. Kanaafiyyuu galateeffachuu qabdu malee arrabsuu, abaaruu minaamin irraa fagaadhu. Inuma fuudha gurbaan immoo maal jette naan jedha. Inuma fuudha, inuma fuudha. Dhimma isaa jaalalaan booji'atti booddee isheen akka itti booji'attu beekti. Malee akka waan isheen privateiidhaan nattee dhoksaatti dhiira wajjin bultee dhiira bira ciisteetti hin ilaalina. Bal'isaa yaada, sammuun keessan bal'isee yaadu. Maan isheen jaartii dullattiin iyyuu wallaa isin irra yaadaa? Isin warri shabaabii kun attamitti ijoollee akka isheetii taataniitu dabaa haasoftu? Dhugaa rabbii moo dudullootuma akka kootiitu itti zooree? Lakkii, isin ittiin zoorinaa, afuuftu duwwaa kana. Dhugaa dhukkee isiirraa kaasaan isin sodaadhu. Ishee na jala deemii waa barreessi, waan tokko jedhiitti barreessi. Wallaahi dhukkee sirraa kaasa, gadi gombisee tuktukisi geessi asirratti miti.